Barruu Jawaar Mohammad fuula FB isaa irratti maxxanse, Plan B jara Biltsiginnaa. Akkuma walumaan argaa jirrutti, tibba kana godinoota Oromiyaatti hidhaa fi doorsifni hammaatee jira. Gidiraan godinoota Wallaggaa, Gujii fi Booranatti maqaa Shanee jedhuun gaggeeffamaa ture amma immoo gara godinoota Harargee, Baale, Shawaa fi Jimmattis ce'ee jira. Humna poolisii dhiyeenya kana leenji'ee bahe fayyadamuun miseensota paartilee mormitootaa, qeerroowwan jajjaboo fi manguddoota dhageettii guddaa qaban tumuu, hidhuu, doorsisuu. Taateen kun guyyarraa gara guyyatti hammaachaa deemaa jira. Kun kan ta'aa jiruuf ammoo warri Biltsiginnaa jijjiirama karooraa fi tarsiimoo waan godhaniifi. Dura filannoo itti aanu dhugumaan ni mo'anna abdii jedhu qabaataa turan. Amma abdiin sun akka dhugoomuu hin dandeenye sirritti hubatanii abdii kutatanii karoora itti aanu yookaan Plan B itti ce'anii jiran. Plan A'n filannoo mo'achuuf isaan abdachiise maal ture? Tooftaan Plan A sun warra nu mormu jedhanii yaadan sobuu fi sossobuu, hojiin ala gochuu fi qoqqooduu ture. Fakkeenyaaf, yaadni Biltsiginnaa akkanatti ganamumaan tufama jedhanii hin yaadne. Fakkeessinee ummata hanga tokko fudhachiifna jedhanii yaadaa turan. Sobni yaada Madammarii fi Biltsiginnaa sirna Gadaa keessaa bahe jechuu saniif hafarfamuu yaalame. Garuu osoo oolee hin bulin yaadichi Gadaa Oromoo dhiisi goda Oromiyaa keessaa akka hin maddin ifa ta'ee tufamee tuffatame. Hawaasa bira osoo hin gahin hayyootan qilleensarratti rukutamee fashalaa'e. ABOn filannotti hin hirmaatu jedhanii yaadaa turan. Kunis yookiin sirnaatu taphaan ala isaan godha yookiin immoo ofiif fincilee keessaa baha xiinxala jedhu qabu. Tilmaama kanarraa ka'aniiti disqualify gochuu jecha ganamumaan waliigalteen Asmaratti godhame akka fashalu, waraanni gale akka hin saabamne shira hedduu xaxaa turan. ABOn waraana hamma danda'e abbootii Gadaa waliin galchee kan hafe ajaja kiyya jala hin jiru jedhee mallatteesse. Kanaaf tooftan disqualify gochuu fashale. Hidhaa fi duula bifa garagaraan hooggantoota irratti godhamu obsuun boordii filannoon galmaa'ee filannoof qophaa'utti seene. Abdiin hooggansa Adda Bilisummaa Oromoo aarsinee abdii kutachiifnee filannoon ala akka of godhu goona jettu bishaan jala yaa'e. Iddoowwan adda durummaan dirree qabsoo ta'an sossobuun harkatti galfanna jedhanii yaadaa turan. Fakkeenyaaf, duulli Amboo Niiwoorki Oromiyaa goona jedhu sossobanii qabachuuf ture. Garuu birrii miliyoona dhibbaatamaan lakkaawamu guuramus Amboof homaa osoo hin buusin dhadhaa ibidda bu'e ta'e. Amboon akka hin sobamnee fi hin sossobamne gaafa hooggansi Biltsiginnaa dhaqee mormiin ari'amee gale hubatan. Abdii kutatan. Tooftan sossobuun hawwachuu kufnaan humnatti fayyadamuudhaan yookaan rukutuudhaan harka kennachiisutti seenanii shororkeessaa jiran. Humna filannoo irratti isaan moo'uu danda'u adda qoqqoodanis tooftaa ijoo ture. Hawaasa naannummaan adda qoqqoodanii kaa'uu yookaan afanfaajjii uumuuf yaalan. Keessattuu Shawaa, Wallaggaa fi Arsii adda babaasanii atakaaroodhaan humnoota naannoo irratti hundoofte akka jabaattu barbaadan. Duula guddaa godhan. Tooftan sun yoo milkaa'e uummanni mormitoota irraa abdii akka kutatu gochuun filmaanni biroo akka hin jirretti akka laalamu ta'a jedhanii yaadan. Uummanni mormitoota nu qoqqoodan kanarra jaruma tokkummaan nu saaman san wayya je'ee nu filata jedhanii abdataa turan. Dabalataanis naannoodhaan qoqqoodamuun sagalee mormitootaaf kennamu bakka hedduutti akka hiramee Biltsiginnaan sagalee wayyaba akka argattu dandeessa shallaggii jedhu qabaata turan. Naannummaan sabboonummaan moo'amuu eegaltee dhaabbilee mormitootas walitti dhihaachuu eegallaan abdiin tooftaa kanas dukkanaa'uu eegalte. Qeerroowwan qoqqooduun garii hawwatanii kaan maqaa balleessanii hojiin ala gochuun karoora biraa ture. Yoo yaadattan, waggaa lamaan dabre kana qeerroo hamma tokko madaqfachuuf yaalamaa ture. Qeerroo haaromsaa maqaa jedhuun yaalame. Qeerroowwan miliyoona 1.1 ta'uuf hojii uumuuf birriin biliyoona 3 ramanne jedhame. Garuu akkuma dur waadan kunis qilleensarratti hafe. Qeerroowwan hawwatamuu didan sassaabanii kumaatamaan Xollaay geessan. Garuu harka kennachiisuu osoo hin taane qeerroowwan daran qaramtee yaate. Miidiyaalee mootummaa fi kan shariikota Biltsiginnatti fayyadamuun duula qeerroo xureessuu guddaa gaggeessan. Garuu hin milkoofne. Karoorri namoota filannoo irratti gara tokko yoo goran dhiibbaa gochuu danda'an je'an bituu yookaan butachuu taphaan ala gochuuf karoorfames hin hojjenne. Daranuu harka ol dachaafannee sassaabbannee gara mormitootaa akka seennu taasise. Walumaa galatti tooftaalee armaan olii kanneen biroo lafa kaa'atanii waan turaniif bara dabre yeroo akkanaa cimina keenyanis ta'uu baatu laafina mormitootaan, jaalatamnes ta'uu baatu jajallifnee, amansiifnes ta'uu baatu afanfaajessinee sagalee wayyabaa ni mo'anna jedhanii ofitti amanamummaan deemaa turan. Amma sun hin jiru. Keessattuu mormitoonni ganamumaan sochii uummataa gurmeessuu, caasaa diriirsuu, tumsa jaarrachuu, qaadhimamtoota jajjaboo hawwachuu eegalan. Uummannis gara galee cinaa hiriiruun hedduu rifachiise. Duulli mormitootaa Sadaasaa hanga Amajjii godhan hedduu naasise. Dorgomuuf jedhanii hiriirri deeggarsa muummichaa waamamee kan koflaa ta'ee qaanesse. Kanaaf karoorri isaanii inni jalqabaa Plan A kufuu mirkaneeffatanii Plan B'tti ce'uuf murteessanii itti deemaa jiran. Karoorri lammadaa Plan B'n isaanii waan lama of keessaa qaba. Qawwee fi maallaqa. 1. Humna qawween dirree siyaasaa dhiphisuu, mormitootaa fi uummata abdii kutachiisuun sirna abbaa irree haaraa ijaaruudha. Humna poolisii haaraa leenjisanii uummataan akka wal hin simanne mooraa teessisanii caasaa bulchiinsaa fi nageenyaa idileetiin ala gurmeessanii uummatatti bobbaasan. Akeekni tooftaa kanaa uummata rifachiisanii doorsisanii sodaa keessatti deebisuudha. Yaadadhaa, uummanni kun kan Wayyaanee irraa of bilisoomse gaafa sodaa injifatee waloon ka'eedha. Amma sodaa keessatti deebisanii sirna abbaa irree haarayaaf haala mijjeessuu barbaadu. Karoora Plan A keessatti sobnee fi sossobnee injifanna gaafa jedhanii yaadan san hayyootaa fi sabboontota ofitti qabanii of dura qabuun deemuun tooftaa ture. Amma hayyoonni fi sabboontonni of dura qabamuu waan didaniif, uummannis fafakkeessaa akkasii fudhachuu waan dideef dhiisanii jiru. Faallaa isaa namoota hawaasa biratti jibbaman, yakka kaleessaa hojjetaniin hawaasa gadoo irraa qabu fuulduratti baasaa jiran. Namoonni kunis kan yakka sirna amma duraa keessatti raawwataniin uummanni nuuf hin dhiisu jedhanii abdii kutatan, gariin ammoo atakaaroo murnoota mooraa qabsoo keessatti madaa'anii jibba hamaa horataniidha. Bifa kanaan OPDO duraanii keessaa warra yakkaa fi hammeenya suukanneessan uummanni fincilee ofirraa ari'e, kan Lammaan haaromsaan harcaase yeroo ammaa gubbaa hanga gadii muudaa jiran. Namoota muraasa mooraa qabsoo keessatti jibba murnummaa fi naannummaa hamaa horatanis madaqfatanii summii jibbansaa akka facaasan bobbaasanii jiran. Jara hawaasan jibbamanii fi hawaasa irraa abdii kutatan maraaf ofitti qaban. Kan duraa namoonni kun hawaasa biratti deebinee fudhatama arganna abdii jedhu waan hin qabneef sirnichaaf amanamoo ta'u jedhamee yaadameeti. Kan lammaffaa namoonni kaleessa miidhaa geessanii uummata shororkeessaa turan aangootti deebi'uun sabni cinqamee abdii kutatee sodaatee akka deebi'uuf yaadaniiti. Lammaffaa humna maallaqaan ammoo waa lamaaf fayyadamuu barbaadu. Hayyoota, jaarsolii biyyaa fi dargaggoota adda duree ta'an maallaqa itti dhangalaasanii yoo danda'an gama ofitti hawwachuu, yoo xiqqaate ammoo afaan qabsiisuu barbaadu. Hubadhaa, hayyoonni, jaarsolii fi qeerroowwan kun deeggaraa dhugaa nuuf ta'u jedhanii hin yaadan, hin barbaadanis. Yeroodhaaf garuu afaan qabsiisuu, uummataaf akka hin dubbanne, mormitootaaf akka hin loogne gochuun tooftaa isaaniiti. Abbootii qabeenyaatiif yoo gara keenya gorte daran duroomta, yoo gara mormitootaa gorte kan qabdu dhabda ergaa jedhu dabarsanii jiran. Akeekni tooftaa kanaa madda maallaqaa mormitoonni argachuu malan gogsuudha. Fakkeenyaaf daldalaan Biltsiginnaa 1,000,000 akka kennu itti murtaa'e mormitoota gargaarus yoo barbaade wanti hafeef hin jiru yookiin xinnaadha. Duulli ji'a dabre daldalaa hunda irratti maallaqa guddaa murteessanii garuu sun akeeka kana galmaan gahuudhaafi. Maallaqa guuratanii ol wanti isaan barbaadan daldalaan jaalates ta'e dirqamaan isaan cinaa hiriiruun filannaa biraa akka hin qabne itti agarsiisuufi. Madda maallaqaa mormitoonni argachuu danda'an gogsuudha. Walumaa galatti duulli yeroo ammaa Oromiyaa keessatti bifa hidhaa, tumaa, dorsisuu fi bituutiin godhamaa jiru kun akeekni isaa filannoo duraati. Uummanni sodaa guddaa keessatti deebi'ee sirna abbaa irree keessummeessuuf xiinsammuudhaan akka of qopheessuufi. Hooggantoonni fi miseensonni mormitootaa filannoon dhugaa hin jirtu jedhanii amanurraa abdii kutatanii of qopheessuu akka dhiisan, inumaatuu taphaan ala akka if baasaniifi. Tumaa, doorsisaa fi saamicha miseensotaa fi deeggartoota dhaabbilee mormitootaa irratti gaggeeffamu laaluun namoonni mormitootaaf kaadhimamaa yookaan taajjabaa ta'uun tajaajiluu danda'an fagootti sodaatanii yookaan abdii kutatanii akka adabataniifi. Kun ammoo aanota hedduutti mormitoonni kaadhimamaa dhabanii Biltsiginnaan forfeen akka mo'attuuf, akkasumas bakka hedduutti taajjabdoonni dhabamanii hannaaf akka mijatuuf hawwameeti. Dimshaashumatti akeekni tarsiimoo duula amma gaggeessaa jiranii mormitootaa fi uummanni jijjiiramni homaatuu hin dhufu, ce'umsi gara dimokiraasii fashalee jira, abbaa irreen haaraan uumamaa jira, wanti hanqisu hin jiru jedhanii akka abdii kutatanii takkaa harka kennan yookaan fincilanii dirree siyaasaa bahanidha. Kana bakkaan gahuuf uummanni miira sodaatti akka deebi'u, qabsaa'onni abdii xiiqitti akka deemanii taphaan duratti dirree ala akka of godhan haala uumuudha. Warri Biltsiginnaa Plan B kana yoo baafatan akkuma Plan A sanitti tilmaama dogoggoraa irraa ka'aniiti. Karooraa fi tarsimoon haala walxaxaa fi qabatamaa irratti hin hundoofne hireen milkaa'uu isaa xiqqaadha. Akkuma gubbaatti jenne Plan A isaanii kan sobuu fi sossobuu, bitachuu fi qoqqooduu sun yeroo lafa kaayamu haala ummataa fi mooraa qabsoo Oromoo salphisanii laalurraa maddi. Karoora tarsimaawaa qopheessuu keessatti waa garmalee salphisanii yaadun gufuuwwan mudatuu malaniif tilmaama xinnaa kennuudhaaf nama saaxila. Hawaasa siyaasaa Oromoo kana baay'ee xiqqeessanii ilaaluun ummanni keenya kanuma akka laayyootti sobamu, diigamuu fi bitamutti tilmaamuun kaa'an. Karoorri tuffii irraa ka'amee fi baafamee hojitti hiikamutti yoo seenamu hanga yaadamu ol ulfaate. Sun ammoo saffisaan abdii kutachuu fi Plan B'tti ce'uuf dirqisiise. Kan Plan B'tis tilmaama dogoggoraa irraa waan madduuf hireen isaanii sanuma. Dhumarratti wanti qabsaa'onni jala muranii beekuu qaban, filannoon kun turus bulus ni godhama. Filannoo kana akka dhuma waan hundaa osoo hin taane boqonnaa qabsoo haaraatti fudhachuun barbaachisaa. Jarri filannoon kun kan bilisaa fi nagayaa akka hin taane ni yaalu. Keessattuu ammumaan humna keenya dadhabsiisuu fi abdii kutachiisuu barbaadu. Duulli humna waraanaa fayyadamuun sodaa ummatatti deebisuu, miseensota keenya hidhuu fi tarii ajjeesuu itti cima. Kun hanga sadarkaa hooggansatti deemuu akka danda'u tilmaamuun of qopheessuun barbaachisaa. Tooftaalee isaan filannichi bilisaa fi nagaya akka hin taane gochuuf lafa kaayan fashalsuuf dawaan ni jira. Obsaa fi malaan hojitti hiikuu feesisa. Koroonaa fi labsii muddamatti fayyadamanii humna ofii cimsachaa kan mormitootaa laafisuu barbaadu. Baraa fi furguggee gad je'anii dabarfatan. Kanaafuu yeroo kanatti hojiilee non-confrontational ta'anitti fuulleffachuun qophii itti fufuun barbaachisaa. Nagayaan oola.